Lubbuu Juwaadee bituu feenaan Caalaa taatee Furmaatee taatee sa'a 24 keessa ijoolleen tiyyaa fi waliin qunnamuu dhabde. Eenyu barbaadame? Reeffa Juwaadee Eenyu barbaadate? Eenyu barbaadate? Ani moo Eh? ijoollee tiyyaa. Isaan sadeen keessaa Caala feetamoo, Furmaatee feetamoo, ijoollee feetamoo, tokko kee achii tokko eenyu maamee taniini? Ilmoo baatii torbaa maammeen beeku ani. Namaan si harka naquu barbaadu ammaan tanaan qabee sii fidaa himadhu garuu ijoollee tee dura irra Ka si gubbaanii jejjina. fi voosiin namni tokko bara namni gurraachi gumura dhiigni isaa diimaadha. Eh? Dhiigni isaatillee kan yoo isa murte dhiigni isaatillee gurraacha. Foozii gaa. Akkuma qaamni isaa kan gurraachaa dhiigni isaatillee gurraacha. Kiyyaan diigalli sana achi taa'eeti. Ani intala tana quban qabu yaa kaa'ina akkaan siin jeeti ni dhufta na bira akkuma gu mustashfaa dhayxee juwaadeedhaaf akka malee juwaadee na jalaa gootee baafattee itti furmaata bira dhaysan Namichi sadoo kun tana isa kute furmaata bira namichi dhaquutti kun hin jiru. namichi kun nama gartee gaafatoo ruuzaa wuchii fidee isatti kannee isa Saniin ittiin nan jitu. dabarsin. Abdi dhiisi hoggataa. Hayyii lafaa boo. Abdi dhiisi juwaadee Maal akkamitti dhiisame? dhiisi. Eh? Abdi ta biraa si eeggataa juwaadee dhiisi hoggataa. Batta biraa akkana eeggattus niin beeka. Waa hundaa'u hojii hin Haya xumurre koottuu ni eegalle dhiisi. malee. Miskiinii nyaateetu waraan qabu kottu abdi. Akkam jechuudha sama dubbiin kana. Nyaateetu waraan qabu yoo dhugaa feete juwaadeen. Nyaatee garaan qabu. Ee. Maal wanni nyaataa jirtu nama dura? Tuun booniin isarraa dhugu jira. Wanni amma nyaatu jiru maal amma dura inni kun? Maal nyaate? Eh? Maal nyaate kun qassii keessaa nyaata naan Moolee jettu maali? leeyyiitti rakkabneeti asiirra achiin galtee warshaa Ee. isa dhaabne jechuudha. Ee, dhiisii koottuu gattaayi. Abdi koottu ni jeefnaa gattaayi. Halliin tana malee wanni nagee atis nagee harkattee anis nagee harkadhu. Dhalma kimina dhagaye. Gurbaa kan nuti ajjeefnu. Nuti bar lola keenya ni eegalle malee xumuraa fi gartee amma nuti bakka deemnu sammuu dura ni agarre badhu. Hayi. Waa meeqaatu kaayyoon teenyaa fi karoorri keenyas galma nuun geenyu dura. Hayi. Ilmaan kee isaan bira jiran nuti waan gartee baasii isaa kana baafne baafne jechuudha. Wulii isa kana fayyifne Eh? Isarraa gartee nuti waan barbaadnu jira godhu sitti hima. Ati immoo ni jeefna sana Sa'aatii jeeftu kun maalii si fakkaadde? Ijoollee tiyya dhabeetiin hayaanni kiyya guutuun na dammaramee as taa'u jira. Ani dirqama juwaadee ajjeesuun qaba. Tana numa jiiga awwanni jechaa jiru tana Ee waan ilmaan dhibbaan keetiis dhibbatti ani ilmaan kiyyaa fi ani adda baane ilmaan kiyyaa fi awwal Ta ilmaan keetii na beeka. Ta ilmaan keetii Yoom na naaf dhiisi. ijoollee tiyya? Ilmaan kee na dhiisi. Innummaan kun Takkaa wayya. ijoollee tiyya naa fiduu takkaa furmaatee as naa fiduu. Innummaan kun wayyaahee ol jee itillee sanarraa hundumaan handhuura gataa'u. San booda naatu beeka. Ilmaan keetii miti furmaatii yoo serkaan naqa. Maal goota? Abdi maallaqa akkanatti isarra nayxee isaan wallaantu kana maaliif ijoollee tiyyarra nayxee namatti bittee isaanitti juwaa furmaatatti nama bittee furmaatee dhabamsiiftee ijoollee tiyya as naan finne caalaa fi furmaatee akkamitti dhabamsiisuu dadhabda. Kunoo bar kiyyaa mirqinyaa kattii gartee ture mee ilmaan kee kan Foosiin sirra naa wayyaadha bar foosiin sirra wayyaadha ergeetiin dalagaan an dalagi jeen akka ajaa'ibaa dalagu jira bakka sanirraa. Nuti ban nama gartee isaan addunyaa irraa wareeruu jirtu harkaa qabna beektaati. Ee, ani waan hayaanni Ilmaan kiyya keetillee hin turan, ilmaan dammaramee keetillee akka jechaadha. nagayaatti si Juwaadeen jiraatan. dammaramu qaba akhiratti. Jawaadeen hin du'uun sin jedhe, ni sin dammarru. Ana Wayyoo ajjeesa. isineetuma isa akka Ana gartee. ajjeesaa. Juwaadeen hin jiraatu La ganaa. akka dhagee narraa fuudhi ma. Dhagee guutuu akkamaati. Akka nama gartee mataa nama gortini isa hin ajjeefnu. Gartee amma inni xiqqoo wayyaa jira mi qofaan gartee dheengadda qofa sun arraa tan amma laaffisee jira amma. Dheengadda gartee dura akka gartee qawwee otomaatika dhawaniitti jechuudha. Wal jala Har'a jechaa jiru jechuudha takka takka deeffate. Haa, Digartami si deebi'u. haanuma taa'u har'a. Abdi. Haanuma jiraatu wayyaa eegoo eegoo. Tamaam ayyee isa geessa gubaafte asii. Hogu. Maallaqa qopheeffattee waan baaftu. Sanarra dhiisi maallaqa yi. Eh. Maallaqni duraanis hin jiru maallaqa duraan harkaa qabdaa harka maal taphatte waa ashangullitti hin taane kuni. Namichaa kafaltee fi kabaaftu maallaqa laafa xalabachuutti hin jiru namichi. Maallaqa yi. Maallaqa sirrii kunoo maallaqni. Ta maallaqaa dhiisi. Maaltu na bira jira? Maallaqni si bira ni jira dhageessa naati immoo waliin sobnu. Ati kan namichaa kafaltee fi kafalee fi hin jenne ati namicha. Dawaa tana bar dawaa alarraa bituu jirraa bitee citti godhan bar nuti duraan difaanee jirra maallaqa meeqaa difaame isaaf siree hanga Abdi ciisu dhage wayin kafanaa jirra. siima abdi dhage wayin siimaan. Antiyyaafis mataa waliin na laaqameetiin jira hayaanni kiyya na dammarame. Batta naafuu na jala dhagaye, na dhagaye. Jalaa hin maallaqa hate yoo dhugaa feete. Maallaqa hate? Eh, Dubbii biraa fidde amma. Koflin abdi. Amma dubbii biraa fidde maati. Ana dubbii kanaas hin danda'u dhageessaa. Dhiiga sammuu kana facaasin. Maal maal ta'uu maal ta'e? Itti haajameetiin maallaqa doktorticha jalaa hatee bakka sanitti doktorticha kaan godhan beeku ni dhaatan ansiitti kanneen see'u maallaqa san. Muhum wayii ati itti kannite namni biraa fuudhu itti kannite. Umaamaan maallaqa si beeksisani qaama huccuu irra si deemta mooti. Teenya san fixxeetuma namicha jala hattaa mata. Sa maallaqa kamiin harkaa dimaata silaa maallaqa hayyee maallaqa inni jiraa miti furmaatee fuudhii qat godhii na bira fiti. Bar furmaatee Guyyaa har'aati dhageessaa. raajii furmaatee namatti biti. Dhageessaa furmaatee ni bitaa fi ilaan jira furmaatee bira dalagaatiin jira. Wogguun si biraa deeme sana amma laaftuttiin gabbee ol deebi'aa sitti hin fakkaatin. Ani kun nama maraa ta'e miti. Tamaam akkas taanaan furmaatee namatti biti. Namni guutu ijoolleen dhalaatii ta dhiiraatii goonee jirra. Nama isaan Nama gurraachatti biti furmaatee nama Jira namni gurraacha. namni jira. Hawwu isiin agarte baareeddu. Namni jara jira. Goodheetiin jira waan hundaa jechuudha. Garuu amma nuti imma wanni kaayoon teenya isuma kana wayyaa hunduna ol bee haa ta'u. Takka ji. Ilmaan keetis guyyaa adiidhaan dhaqee jechuudha. Sirka dachaasa. Furmaatee baantu tana jechuudha. Teerii bira irra dhabdana. Qabeetii sirka naqa. Abdi nan sobin. Qabdee tilaa rifeensi tokko tokko Takkaa irra baafta. juwaateen du'uu takkaa furmaateen du'uu waa lameen tokko filadhu. Kimiyaa nama dhageessu waan ittiin jiru. Ati isa maaliif akka juwaateen duuti? Haa amma dubbiin naa galte. La karaa biraatti imma La la akkasitti la la yaami. yoo juwaadeen du'e. Ati haylummaa si ta'u. Obboleettii teetiin hiyyooman. Ilmaan obboleettii naa jiraa fi bara. Ilmaan obboleettii tiyya bara Ati haadha. jaartii qabdaa laata jaartiin ta'e dhufeetti ilmaan obboleettii teetii guu mana kee geessite. Jaartiin tiyya maal gooti ilmaan obboleettii jiraa nuyi bara eessumee jiru beektaa miti haadha ilma qabna jechuudha. Hayyee Beektaa tamaam miti? jaartiin ta'e dhufeetti gus Ni mana feeti. kee guu geessite. Ta ilmaan eessumaan ta'uuf jibbite gusuma karra ulaan banadha. Yoo ilmaan obboleettii ta'e isa ilmaan falfalaa taanoo. Eh? Yoo ilmaan falfalaa Sabni taanoo. sirreessa egaa ijoollee haadha sirreessi ijoollee haadha gorsee akka isin guddatu godha. Hayyee akkas taanaan juwaadee mustashfaa baasuu ni feetaami maallaqa namaa kaniin atees nurraa qabi. Amma- Kaameeraan na qaban maallaqa. Hanga gaa inni wayyaa'ee wayyaa isaa garuu akkamii bafna amma. Guyyaa boruu keessatti juwaadeen asii bahuu qabaa dhukkubsataan keessan jechuun jiran. Dachiin tun guutuun dhiqamtee sittaaraa jijjiiranii mana kana. Yeroo ammaa hammaa mara kutaa irra sii Abdii qabee hammaa safaaxin hiise moo. hin safaaxin abdi. Timee argee. Baasaa jechuun jiran maallaqaas eeguma baasaa jan booda kaameeraa bananii na arkan nani minaa hin jeen. Hayyee. Narra naaf isaa hojii haasa'ee wal mari'atee fuudhe. Maallaqa akkamii fuutee Rakkoon maaluma dhufuu fuutee sitti beeka rakkoo abbaa maali? fedhe kan hattuudha haa jedhu fedhu haa dhiisu. Rakkattu malee rakkattu malee waan namaatti ittiin dabartu. Amma dhaga'i tasgabbaa'e gurbaadhaa siin ajjeefnu gurbaa yoo wayyaa'e arra amma amma sii geesse moo fi dhaqe arra. Mataan deemee dhaqe hamaama miilaa miti mataadhaan akkana mataan deemee miila lameen samitti ol dhaabeeti mataan deemaa dhaqe. Duuba fayyee jechuudha amma kana An dalayduu dhaabdee addisa maal taate? Dalayduu dhaayi. Ee Ban namaa jaba harkaa qabnaa maal ta'a kun dalayduu kana duba booda barati. boobboo bitee fi boobboo irra kaayatumaan ganaa hatti kaayee ol deebisa kaaffaadaa bituufi. Haffaadaa yeroo bituu bira kutee jira immoo wayyaa'e maal taate gaafattoo silaa namni. Haffaadaan ijoollee Haala jetti keetiin bitee badalaan ijoollee jetti juwaadatti hidha jechuudha. Haffaadaa duraan bara bira kutee jira amma haffaadaadha. Gaafa silaa laafee du'a keessanuu silaa guyyaa itti hidhan. Abdi dhagi wayi siima ani fursaa kanatti dirqamaan fayyadama sillee hin beeku atillee fursaa kana maaliif itti fayyadama ani mustashfaa kana keessatti juwaadee akka nama ifiisaatiin abriil dhuftee fi du'eetitti juwaadee as keessatti jeesuun qaban. Isa jeefteeti ma ati hidhaa teessa. Furmaanni hin jiru. Ani hidhaa Ani hidhaan seena. ani amma Ilmaan keetillee adda baate jechuudha ati. ani naaf ilmaan kiyya amma bakka takka jirra. Jechuun amma akhiraa adda baate waliin gartamtu Hin guyyaa qiyaamatu. barbaadu waan takka hin barbaadu ani. Waan naan jette dhageessee asirratti Maal siin jedhan? waan naan jette furmaata hin dhageessee Eh? intalti akka bashootitti ilmoo nyaatti naan jette. Aha. Deebisaa nan godheef gartee bashoonuu takkitti duraata dhaltanii nyaatti anis ni nyaadhaan jeen. Ilmaan kee baanti. Ee Aha. ilmaanuu nyaatti naan jette. Isiinuu ta'e ilmaan hin qabne jirtu? Ee, Isiinuu ta'e ee. ilmaan hin qabne? Ilmaan Isiin namaatu ta'e. gaangeedha. Isiin gaangeedha dhagee wayi siima. Amma ati antaniin sii dhaamu. Hayyee? Dhugaan feetaa? Hmm? Ta sobaas hin tahin. An maallaqa mustashfaatis Bannaa ati soba wal biraan Eh, qabdu. ani maallaqa mustashfaatis haate wanni inni na ta'eef ani juwaadattiin silmee summii bitee juwaadii ajjeesuudhaafi. La wanni kanaan man taatu. Maallaqa wajjin harkaa Wanni qabnu sana amma maallaqa lilmee san sanittiin sumaa diratee bikka isaa ta'a malee lubbuu isaa numan baatu masmagalee. Tamaam abdi sharxii dhagaa. Juwaadeen dirqama du'uu qaba abdi kamirraa laalta juwaadeen hin jiraatu. Ani hidhaa taa'uun Ati ilmaan kee feetu? Ani ilmaan kiyyaa mi waan takka hin Ilmaan barbaadu. feetu ati? Ilmaan kiyya taati. Kimiyaa? Guyyaa lamaan sii kanne. Sa'aa Kimiyaa 24 argeessa. keessatti Ilmaan kee siif hin dachaasa. sa'aa 24 keessatti ilmaan kiyya naaf hennaan Alee sanarra kaan isin jeebar. juwaadee lubbuun isaanii baati caalaa. Lubbuu juwaadee Yaa waliin buusa nama dhageesse egaa. lubbuu juwaadee bituu feenaan caalaa taatee furmaatee taatee sa'aa 24 keessa ijoolleen tiyyaa fi waliin qunnamuu dhabde. Eenyu barbaadame Reeffa juwaadee Eenyu barbaadame? Eenyu barbaadate? Ani moo Eh. ijoollee tiyyaa Isaan sadee keessaa caala feetamoo furmaata feetamoo ijoolletee feetamoo tokko ka'ee achii tokko eenyu maamee taniini. Ilmoo baatii torbaa maammeen beekanii. Namaan sarka naquu barbaadu ammaan tanaa qabee sii fidaa himadhu garuu ijoolleetee dura irra Ka gubbaanii fi voosiin namni tokko bara namni gurraachi gumura dhiigni isaa diimaadha. Eh? Dhiigni isaatillee kan yoo isa murte dhiigni isaatillee gurraacha. Foozii gaa. Akkuma qaamni isaa kan gurraachaa dhiigni isaatillee gurraacha. Kiyyaan diigalli sana achi taa'eeti. Ani intala tana quban qabu yaa kaa'ina akkaan siin jeeti ni dhufta na bira akkuma mustashfaa dhayxee juwaadeedhaaf akka malee juwaadee na jalaa gootee baafattee achi furmaata bira dhaysan. Namichi Sadii kun- tana isa kute furmaata bira Namichi dhaquutu kun hin jiru. namichi kun nama gartee gaafatoo ruuzaa wuchii fidee isatti kannee isa Sanin nan dabarsin sanin nan dabarsin. Bata foozitiin si baana nama biraan baanoni. Anaaf taaf kan kan mataa raammoo raammoo gubattee. Foozii nama biroo si fidee amma foozii maal tasaa isa si erge dura erga ergatee. Foosiin dalaga jira achi namni nan dhimmarraa qabu amma abdi. Ni Akkamsa? yaadatta ni beekta Eh? dirqama ni yaadatta gaafa duraa abalu otoo siin hin jenne ni beekta. Aha. Namni an hojii jiru irraa xalabannaa waan an irraa xalabadhe san Juwaadeen irraa xalabadhe juwaadee naaf fidi. Ijoollee tiyyaan xalabadhe ijoollee tiyya naaf fidi. Dirqama lubbuu tee wareegdee ijoollee tiyya naaf fidu qabda abdi. Hay. Ta ilmaan keetii bar karaa nagayaati. Tamaam. Na tasgabbaa'ii waan isin jiru fudhu. Ani furu juwaadee akka duraa Amma ati jawaadee kana akkamaa godhu jettee Ani tajjeechaa juwaadeen ayaan qabu na faayidaa naan qabu juwaadee qabbanti dhoowwitte qufa jira kun asitti. Akkam godhatu amma kana isa kana. Juwaadee akka goonu Kiyana bitee kiyana guutu lafa wanni kana. ni nyaanna Akkam godhu juwaadee ni nyaanna. Amma hin nyaanna kun nyaadhamee jira. Akkanumaanuu Eh? akkanumaanuu juwaadeen ijjeefnaa natti hin qofa inni dhiyeessa asitti. Amma qofaan barra amma keenyatu jiraami faayidaan qabu. Dachee rabbii tana guutuu ajaasaa tana waan tortoro kurfaa kana keessa arra gaddi kan akkaan itti ol seenee bakka tana gad taa'uun if Laalmaa ati laal wanta Ajaasaa tana shorreessee guunan dhagaye. Haa. Isa kana akkatti laphaateeti ati haphaasaa irraa jijjiirtee asitti itti laphaatee haa du'u eettame yoo du'uun furmaata siin qabdu misuma galee yoo wayyaa'e isa kana gartee qabdeeti Abdi laffaatii tiyya tanitti laffa isiin naa kafala. An laffaatii tiyya deeffachuun juwaadee ajjeesuudha abdi. hin ajje yoo ajjeetu faayidaan siin jiru. Faayidaan tiyya juwaadee Faayidaan hin jiru. ajjeeseeti Hira galta. mana hidhaa ta'a. Hira galta. Ammaa sidhaan jira bara. Qilleensarraa yoo Ammaa sidhaan jira bara. Ilmaan keessa Ammaa jira. sodaa furmaateetii fi mana keessa taa'u jira bara. Furmaatee Yoon gabbee jira. furmaateen na jala deemee bakkaan annaa fi juwaadeen jiru nu harka je'etiin mana keessa taa'u jira bara sodaa Furmaatee furmaatee. jecha hirriban dhabini isii qabee nas fida. Hayyee takkaa furmaatee takkaa caalaa takkaa ilmoo baatii torbaa sannaafiti. Siifin fida kana kana akka gartee xalabatte kaniin duratti Boosiin dhage. qaali jeeti jira. Akka ilmoon baatii torbaa sun juwaadee fi furmaatee Wabeeti dammaduu ammati. fadha. Amma dhiyeenya kana amma guyyaa lama sadii haalli jijjiiramee jira jechuudha. Nama sana qopheesseetiin dhalaadhaas kan isiin hin beekne fuula gartee dhiiraas itti ergaatiin jira jechuudha achittis waan jira. Foormeeshinni galaa jira waan ta'eef ati immoo jirjirtee isa kana nas beekaafna numa hin jiin. Isa wayyeessine yoo feene firraa uumamatti gartee qismi maraataa geessine firraa gala kifne isaa. Ismi maraataan geessinutti. Juwaadeen daa'imantiidha. Juwaadee ani gadhiisuu hin fadu. Juwaadee gadhiifnaan fashalame jechuu baran. Ayiwa amma kun ofirra deebitee jirta. Juwaadee takka ajjeesee addunyaarraa dhabamsiisuu. Ta du'aa dura dhiisii waa du'aa isaati. Hayyee Gadhiisee juwaadeen deddeemee akkasii hurriyyaa argachuu jechuun ani kasaara jechuudha kofee. akkana kunoo akkana kuftee Furmaateen na gubbaa anteetiin an furmaatee jala aane jechuudha. akkana. Yoon juwaadee gadhiise. Amma immoo yoon juwaadee dhabamsiisee hoo furmaatee hayaanni sii dammarame. Furmaateen akka jettu sanii miti. Juwaadee lubbuu jaalatti. Akkuma gartee inni kun gartee isii wallaalu isii gurbaa goona.